Sanitti waa himanii isumatu fidee asirra gabbaasa jechuudha. Makiinaa diimtuu takkitti $30 jecha yoo asirra makiinaa diimtuu takkitti sirra ari'anii jiran $30 $25tu gasii bu'a. $30f $25 jecha eebii walii jala deemartan wal salphisaa jirtan. Manigaanii takkaaf jecha wal salphisaa jirtan. Maal obboleessa kiyya, makiinaan diimtuun sii kennanii raggate ebeluun siin jedhani Su'uudii keessaa re'eef hoolaa jalaa si baasaa jirti. Re'ee maafi hoolaa dalagaarta waggaa 8, waggaa 9 timiruma gubbarra raatee timiruma gubbaa oolaarta. Mukuma timiraa guuraa jirta. Wanni jireenya kan keessirraa jijjiiran hin jiru. Mee dhugaan si jaalata. Ka ati isii haa arrabsituuf, hayyuu kan kee haa arrabsituuf, wallaala kan kee haa xiqqeessituuf makiinaa diimtuu sii kennu kun sponsor naa ta'e Ameerikaa na fidi jedhe. Sponsor naa ta'e Kanaadaa na fidi jedhe. Networkii yoo sirraa badee Itoophiyaa keessatti Itoophiyaa galtee networkiin sirraa hidhame kaardii direct sii guutee siin dawwalu. Kaardii direct sii guutee siin dawwalu. Kaadha ebeluun jedhiin, akkas godhiin, buqqisiin, maal inni asirra teettee akkanatti addaan wal isin qooduu dhabdee teettee. Akka nama elektirikii akkana wal tussiisuu teettee akkana wal isin tussiisuu dhabdee mucattiin tun. Harar arfan qallu ituu maaliyyoo maali baddeessa maaliyyoo maaliyyoo jettee wal isin tussiisuu dhabdee, walitti isin naquu dhabdee. Naquu dhabdee teettee akkanatti akkanatti akka akkanatti kutaa gandaan akkana isin qooduu dhabdee, akkanatti mataa keessan addaan isin hiruu dhabdee teettee. Ituudha jettee achi garagaltee harka dha'uu dhabdee. Arfan qalloo hin jirtu jechuu dhabde moo arfan qalloo jettee ituun hin jirtu jechuu dhabde. Wal malee bareeddanii isin. Mee wal malee bareeddanii? Arsiin lamatu jira. Sikkoo fi Mando. Gaafa Mando cabde Sikkootu cabetti beenna nuti. Ni beektani, hurrii gaara cilaaloo namni hin beekne hin jirtan. Baale hin jirtu jedhaa ture. Gabbaanii balaaleffataa turre jechuudha. Baale hin jirtu jedhee kophaa ofii iyyaa ture jechuudha. Sunuu fakkaatota akka isaa nama lama wayii immoo nama sadi dabalatee jechuudha. Baale hin jirtu jedhaa ture. Nuti baale ija kennaa jennee dhaabataa turre jechuudha. Maaliif baale gaafa hin jirre Arsiin hin jirtu beenna nuti. Gaafa Baale cabde Arsii cabee beenna nuti. Sikkoo fi Mando jechuun ija tanaa fi ija tana jechuudha. Garaagarummaa takka hin qabnu. Duunee banna malee maraataan nu keessaa bahee nu cabsuu jechuudha. Maraataan nu keessaa bahee eebii teenna gadi hin baasuu jechuudha. Sikkoo fi Mando jechuun tanaaf tanatti beenna. Dhufee nu qoodu lubbuu teenna darba malee. Anaa intalaa tana, anaa wallaaltuu asirra taa'ee amma isinitti haasa'u tan lubbuu tiyyatu darba malee namni Baalee hin jirtu jedhe balatu isatti bu'a malee Arsii naa waliin himatee hin taa'u. Baalee hin jirtu jennaan Arsii naa waliin himatee hin taa'u. Because Baalee foon kiyya waan ta'eef jechuudha. Baalee cinaa qaama kootiiti waan taateef jechuudha. Cinaa qaama kiyyaa kana akkana gadhoosee qixxee tana ganna dhoosee Baalee hin jirtu yoo jedhe ani isaan waliin hin tadaraaddamu. Bakka Baale hin jirtu, Baale eega hin jirre Baale qilee galchisanii waliin qilee galee jiraata jechuudha. Mucattiin tun miskiina, irraa dhaabbadha. Isin cubbiftii, irraa dhaabadha. Dhaabadha, osoo isin eebii isii sottan eebiin biroo gadi isin bayaarti, walirraa dhaabadha. Wal hin badinaa, walirraa dhaabadha. Wal hin qoodinaa, walirraa dhaabadha. Isin gaha, bakka dhiisaa mucattii tana. Jala qottan, jala qottan, jala qottan, jala qottan, jala qottan, jala qottan, dhiisaa bakka. Tuffadhaa, dhiisaa bakka, taraa namaa tokko godhaati. Waan iizii takka godhaa, dhiisaa bakka. Akka waan isin irraa hin dhalannee godhaa, dhiisaa. Dhiisaa bakka, akka waan isin isinirraa hin dhalannee takkatti. Jibbaa, dhiisaa bakka. Isin jibbitee miti, an Harargee miti jettee miti. Itti dhiisaa, anuu sa'a 24 asirraa Arsii miti jedhaa oola. Arsii miti. Mee guyyaa takka Arsii miti jettee haati Faaxee jedhanii followerii nama 500,000 qaba. Half millionii jechuudha. Haati Faaxee Arsii miti jettee haa Arsiin na arabsite takka fidame. Dhiira Arsii tateettee eebii tiyya hudduu tiyya sotte fida. Dhiiruma Arsii tateettee hudduu tiyya barbaadde. Galatoomi lubbuu. Fidaa deemaati. Hin jirtu jechuudha. Gaafa asii na tuqanii jedhan ka miidiyaa hin qabnetuyyuu anaaf jecha TikTokii banata. Ka miidiyaa hin qabne. Ka miidiyaa hin qabnetu miidiyaa banataa jechuudha. Eebii akkasii wassattaruu baradhaa. Jaalala, ummata jaalalaa Harargee, ummata jaalalaa Harargee, ummata jaalalaa, ummata ofii qooqa bulee namaa kennu, ummata ofii beelahee namaa kennu, ummata kabajaadha, ummata ka'ee ofii dhaabatee nama teessisu, ummata jaalalaa. Jaalala osoo isin keessaa miicamnee miicamee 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 jaalalli akka nama hinnaa gizee asirratti dibatte Hinnaa gurraacha gisee asirra dibatte dhumatee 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 asirra gala. Akkas ta'u jirtan. Obboleessa kiyya jaalalleetti na jaalattu maal na fayyada yoo obboleessa kan kee of jalatti hin kabajin. Maal na fayyada jaalalli kan kee? Yoo obboleessa kan kee si jalatti hin kabajin maal na fayyada? Eebii obboleessa kan keetii yoo hin sattarin jaalalli kan kee maal na fayyada kaati na jaalattu? Kaati ollaa beela baaftu odoo si jala akka beela hujur maal na fayyada? Bika kadhe. Hanga mataa kiyya kanaan baatu. Hay uummata Harargee sammuu jechuu jiru. Wallaahi. Hay uummata sammuu jechuu jirra. Wallaahi isinitti kolfutti jirra. Rabbi aliizatti kakadhe. Rabbi olaanaa kana kakadhe. Namni isinitti kolfu jira. Isinitti kolfutti. Dhiisaa bakka irra taraa. Obboleettii tan teetii. Ee. Gara fiddu takka hin qabdu. Ol zoortee, gad zoortee, bixa zoortee, mirga zoortee jibba keessan hin feetu. Waan arrabsitanii asirraa guyyaa takka teette wallaahi rabbiin dhabama asiin ganna haa godhu. Hanga isin teettanii hanga isin teettaniitiin isii arrabsitan kan odoo ijoolleen arsii teennaan teettee na arrabsite. Rabbi aliizatti kakadhe. An qaata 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 takkaa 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 isaaniitiin deebii deebisaaf. Takkaa takkaa isaaniitiin. Garuu rabbi isaan haa kabajuu na kabajan. Anaa wallaaltuu tana laala. Anaa hiyyeettii tana. Anaa wallaaltuu isaanii gadii tana. Anaa wallaaltuu isaanii gadii tana wallaahi na kabajan. Tawaa takka hin beekne tana jechuudha. Taraa namaa tana jechuudha. Tan kutaa takka bakka hin buune tana. Kutaa takka bakka bu'uu miti. Maatii mana kiyya keessa bakka bu'uu hin dandeenye. Zambii makiin gooteen haadha isii maal barbaaddan? Fiddani haadha isii maal godhuu heddame? Gaafa fiddee haadha isii tana mataa gadi galabbattu haadha tan ta'e yaadattuuf duubatti. Mee yoo fidde asirratti haadha isii matama gadi galabbatta. Haadha tan ta'e of duubatti yaadattu. Ummaa ta'e of duubatti yaadattu. Ummaa tan ta'e sitti hin fakkaattu. Harka kamtu fidee gassi galabbatee si arrabsiisuuf haadha isii suuraa kaasaa fida. Haadha isii akkasi bakka akkasiitti fida. Miyyee leesh jibban akkas geette maali? Jibbi akkas geettee isin jibbi isin akkas walii qabdan sun ka maali? Maal inni? Jibbi dila kanaa isin keessatti uumamee jedhe kun maal inni? Fokkisaa bar. Wallaahi billaa appitaayitii nu cufu jirtani. Appitaayitiin nu cufame. Guddama tokko gabbayee dirmaa cabaa kufaa isin. Sanuu waluun kabajani bar waluun dhagaya. Osoo amma tokko dhaqeetiin akkana akkana jedhe. Ani hin balaaleffadhu. Ani mataan kiyya booda irra dhufee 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 gochi bira taree ennaan miira keessa gale malee balaaleffataan ture ijoollee tan. Takkaa gastii isaanii dhaqee dhaabbadhee hin beeku. Takkaa itti cabsaa sirrii gootan jedheen hin beeku jechuudha. Takkuma balaaleffataan ture gastii kiyya jala dhufanii ol isaan hin galchutu. Maali waan gaariin isaan jaalachuu naa wayya. Itti ergaa ibsatti ergaa maaliyyootti ergaa hudduu isii ibsatti ergina maalitti ergina habiibtii tiyya. Nasri aanolee fakkeenya fudhadha. Dhiirri arsii dubartiirra safaaxaan beektu. Dhiirri arsii dubartiirra safaaxaan beektu. Dubartii irratti dhiirri arsii safaaxaan beektu. Osoo atini maal akkana fiddeetti mudhiftaami akkana fiddee fuula isaatti dhoofte intala takka jaalate taanaan keessattuu yeroo wanni akkana akkanaa jiru morma isaatti dhaba. Morma isaa jechuudha. Lubbuu isaa tanatti dhaba. Mee isin viidiyoo isii tana yoo qabaattan gadi baasaati. Gaafa ibsaan isii dhiise gaafa ibsaan isii dhiise ani kiristaanan ta'a. Gaafa inni isin viidiyoo isii gadi baaftanii inni isii dhiise ani kiristaanan ta'an jedha bara. Dubbii tana seef naa godha. Gaafa isin viidiyoo makii gabbaaftanii ibsaan viidiyoo kanaafi makii dhiise ani kiristaanan ta'an. Dhiirri arsii dubartii irratti safaaxaa hin beektu. Nasri aanolee bar odoo isin paartituu fidi. Yaa rabbii kiyya. Paartituu fidi. Allah paartii sirii fidi. Jettanii bar odoo isin gara naaf gara naaf gara na viidiyoo isiitiin deemtan. Gaafa isin paartituu isii paartii waan isii barbaaddan viidiyoo hawwii paartii waan isii barbaaddan inni ammoo tokkicha. Paartii waan obsinaan irraa dhalche. Gaafa isin paartituu barbaaddan itti aansee intala irraa dhalche. Akkasi jechuudha dhiirri arsiidha. Akkasi. Oduu isin asii dheebii isaanii barbaaddan isin asana ijoollee lamarraa dhalchee ijoollee lama ammatee taa'aa jira jechuudha. Osoo ati viidiyoo part 2 part 3 jettee namarraa barbaaddu. Hudduu namaa part 2 part 3 jettanii isin barbaaddan jechuudha. Viidiyoo namaa odoo isin akkana barbaaddan jechuudha. Naga ofiitiin kun ijoollee lamarraa dhalfatee taa'aa jira. Maaf gadi hin hiinne reeshi? Maaliif gadi hin hiinne? Maaliif hin dhiifne? Tiktookii kan namicha Feesbuukii irraa fuutanii tiktookii fiddanii guyyaa takka follow 60,000 galchine Oromoon. Feesbuukii irraa fuutanii tiktookii fiddanii guyyaa takkatti follow 60,000 galchine Oromoon. Dhiiraa dhalaan Oromoo follow hin goone namicha san. Hadha eessa jira? Eenyutu irraa aanaree? Eenyutu irra caalaree? Irra caalee argame jechuudha. Isin irra caalee argame. Haadha ijoollee shanii yoo itti kaate haadha ijoollee shanii fuutee niitii godhattee kabajaa waliin jiraatti Arsiin. Haadha ijoollee shanii yoo itti kaate Arsii laal fuudhaa baatee jechuudha. Arsiin jechuudha. Isinitti himaa bareechisee jechuudha. Kisikkoo mandoo jechuudha. Fuudhaaf intala takka fuudhuuf baatee intala isaa san abbaan gaafa sargii isaa san yoo dhooggatee tabiraati gurgurate yookaan jalaa miliffate balbala ollaa isii sanii tabiraa fuutee galti malee dhiiftee hin galtu. Ollaa isii sanii tabiraa fuuti malee dhiiftee hin galtu. Biidhaadhaa jechuudha. Illikii jechuudha. Ollaa isii sanii waan taaniif qopheessitee manaa baate san tana gadi uffiftee tanaa gadi godhaniini ollaa isii sanii fuudhanii tabiraa galan malee fardi Arsii dugda qullaan galu. Fardi Arsiidhaa dugda qullaan galu. Ni fuudha jedhee bahee qullaan galu fardi Arsiidhaa. Makiinaan isaanii qullaan galu. Jaalattanis jibbitanis Ibsishaa Makii jaalatee jira taanaan, dhugaadhaan isii jaalatee jira taanaan, miidiyaaf isiin jaalanne dhugaadhaan isii jaalatee jira taanaan, asii miti odoo asii murtanii Makii itti fiddanii duutuu isii fuudhee wajji jiraata jechuudha. This is love. Kennaadha kun. Kennaadha kalaas kun. Maal godhuu dandeessa? Mee fuudhii itti ergii viidiyoo isaa. An bar viidiyoo asiin dura fotoshooppii fuutanii olii gadi hin deemtan san nama fuudhee Ibsatti ergee waggaa 5 dura. Waggaa 5 moo waggaa 3 dura jechuudha. Waggaa 3 dura itti erge naan jedhe namni sun. Screen wannoo screen record godhee akkana na ergee viidiyoo wayii fuudhee itti ergee laalee ara abbo kun yoo san waliinuu naasanii ilaale. Kun abboo jibba namaati malee, jibba isiif qaban malee, kun abboo isii miti. Yooma isii ta'ee iyyuu maaltu nama galche? Jecha akkasiisan. Wallaahi screenshot kaasee namni naa erge. Akkana jedhee asiin dura Ibsaan viidiyoo fuudhee itti ergee jennaan naan jedhee screenshot na kaasee naa erge namni sun jechuudha. Isinii galee? Isinii galee? Tan bar harma isii yookaan qaamni isiidha. Argitee? Harma isii yookaan qaamni isiidha. Silkii mudhatee miti. Tan dhaltee ijoollee shan nama jalatti dhalte. Yoo itti kaate Arsiin jalaa baafattee niitii godhattee waliin jiraatu.